Otta umalena tintolu watiyo watu shiroti koshi bir. Tolesh mark fune kabajamtoota fi daawwattoota leensaa mul'una family jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti galata waaqayyo inni nagaa keenya ta'e maqaan isaa eebbifamu ajajamu galanni waaqa keenya isa huuma keenya isa nu eeggeeffaa ta'uu siniin jechuu barbaada daawwattoota keenya guyyaa irraa maalan hojjechaa jira maaltu isinitti mul'achaa jira seetanii akkuma argitan istoofitti buusaa jira absiitiidha. Absiiti boqqolloodha kan inni itti buusu jechuudha. Boqqolloon kuni haala kamiin akkatti bu'u xaafiitti jechuudha. Xaafii qulqulluu omaa tokkotti otoo itti makiini kan inni daasise jechuudha. Kanaaf qufaan naqamee jira mooti. Sagaleen koo baay'ee jijjiiramee jira. Biddeena gaafa jimaata tolfamee jechuudha. Jimaata moo gaaf jimaataati miti gaafa kamsii naa tolfame jechuudha. Eewun naa tolchee ijoollee gibbitti galantu takaraayyaatanii jirantu barattootadha isaanii isaantu naaf tolchee jechuudha. Isaantu naa tolchaa yeroo barumsaa galan naa tolchu jechuudha. Isaan eebbisu waaqayyo na gargaaru baay'ee tokko jechuudha. Dhugaa baay'ee na gargaaru jechuudha. Absiitii haala kamiin akka buusetti kennadhu har'a hin jiranii barumsa isaanii galgala. Ganaa dhufu jechuudha. Hammi ganamadha jechuudha. Kanaaf jechuudha ganaa dhufu ofumaaf tolchuu yookiin misaadhaaf biddeena hin qabu. Biddeen fixee jira jechuudha. Gaafa kamsii kan tolfametu mar'aatti ture jechuudha. Kanaaf absiitiin kun akkamittiin akkan danfisee itti naqu biddeen akkamii akka ba'u guyyaa meeqatti bukeessee akkan tolchu isinitti hima jechuudha. Biddeena bareedduu tolfama jechuudha mana kanatti dhugaa dubbachuuf. Kanaaf jechuudha akkaataatti hojjetamu hojii isaati jechuudha biddeen kan bareechuu akkuma argitan kana boqqolloodha kan inni itti buusaa jiru xaafiin qophaan bukaa'eet guyyaa 3 yookiin 4 irraa bishaan isaa qaqarrarama bishaan irratti nam'ee jechuudha liixii isaa jechuudha haala kanaan immoo boqqolloon absiitii isaa bu'aa jechuudha isin agarsiisa hanga dhumaatti na duukaa bu'a. Haala kanaan bilchaachaa jira absiitiin jechuudha. Akkuma argitani takkaa jira tak na jedhu baay'eessatti bilchaataa jechuudha. Bilchaachuudha qaba boqqolloo waan ta'eef jechuudha. Liixii isaa yoo ta'e rakkoolee hin qabu garuu inni kun bilchaachuu qaba. Boqqolloon baay'ee biddeen bareecha jechuudha. Xiqqoomatti itti bu'a. Faanaan bukeeffamu jechuudha boqqolloon. Xiqqoomatti itti bu'a jechuudha kun akkuma argitan kana fakkaata. Bilchaatu sirriitti jechuudha. Haala kanaan bakka hingaa qaata bilchaate jechuudha. Bilchaateera takkaa ol jechuudha. Irraa baasuufat hin jira. Akkamittiin akkanitti naqee bilcheessu yookiin immoo kof jedhu walumaan liixii isaa yeroo bukaa'een tolfama jechuudha. Deebi'ee kof jedhee asii olee dhiibamee yeroonni biddeen bareeda sabooda waliin daawwan waliin tura. Egaa kun qorrisiisaan jira. Qorruu qaba absiitiin innaa liixitti nam'u qorruu qaba jechuudha. Waan qorruu qabuuf haala kanaan immoo akka dafee naaf qorru sochoosaa jechuudha. Biddarraa qaatan kaasee kun maarbeetiin jira. Biddarraa kaasee jira. Akkati qorrisiisaniitu itti naqu jechuudha absiitii. Qorruu baannaan biddeen isaan bareedu jechuudha. Bilchaatee ka'ee qorruu qaba. Qorreera amma xiqqoo jechuudha. Amma itti naqufanii liixii
Kun akkuma argitan liixii korraa qarraree jira, irraa miicee jira. Liixii isaa jechuudha waliin makne malee jechuudha harka koo dhiqeera. Amma bishaan fidadheetanii waliin makaa jechuudha. Kun dhiqadhee dhufeera jechuudha. Haala kanaan liixii akkatti bukeesseera. Guyyaa arfaffaa jechuudha. Kan bukaa'e jechuudha. Guyyaa arfaffaa isaa waan ta'eef haala kanaan waliin makeetanii absiitii kootti naqadhaa jechuudha. Liixii qal'isuu jechuun kanuma harka kiyya dhiqeen haala kanaan waliin makadhaa jechuudha. Absiitiitti buusee jechuun kanaa jechuudha. Naannoo sirriitti bukaa'e tolchuu dhufna jechuudha. Nuduu kaabu'aa warri absiitii namoonni tokko absiitiitti guddisuu harkaatti guddatee biddeensa bareeduu didaa lixiin bukaa'uu fi irraan qarraramuu qaba si'a meeqachuudha biddeen akka bareeduuf akka yeroo nyaattulee coggaarraa sin gubu. Akkuma argitan kana itti naquuttan jira. Kun itti naqeera. Ija nagubuuf xiqqoon qorreera garuu qorreen qorru jechuudha. Kanaaf nagubaa harka kootiin otoo hin ta'in mamma isaanii waliin makaa jechuudha. Wahaaduu jechuun mamma isaadhaan waliin akkasitti makuu jechuudha. Ammuun harkaa cabe kuni na duraa cabe wantiin koo. Sirriitti waliin makamuu qaba liixiin akka wal fudhatutti jechuudha absiitii faana. Itti lolla'a kana itti lolla'eetan gochuun falaa. Harka koo dhiqeera liixii keessan ture argitaniittu. Boodaan qal'ifadha. Bunnaanii tolchuudha ka'een qal'ifadha jechuudha. Kanaaf sirriitti yoo wal make biddeensan bareeda jechuudha. Absiitii yoo itti nam'u sirriitti wal makuu qaba jechuudha. Sirriitti absiitii wajjin wal fudhachuudha qaba jechuudha. Ishi nagaa bulte
Akkam bulte. Nagaa. سجرة فيديو أنا شوفين اتفقعتي ويو فيديو أنا شوفين اتفقعتي دعوتته كل بدينا تلشوا قال جرا دعوتته كينيا أنا فكرت بدينا تلشوا قال جرا بدين سبايا بريدا بوبين مو سبادة بوبين نركزتشو هنا أكو مرقتان تلشوا قال كان فكاتا بدين كو دعوتته كيا كبري دولالا كنو تعافي قول كله دا غرو أبسيتي أكو مرقتان بقول تبوسه كان فكاتا تشودا بدين تشودا بري دبائي كان فكاتا وي والمرة مكاتسة بدين كان فكات ورقتني مواني انجرا مواني نجرا ور بدين تولچون بين برا كنو برا دعوتو دكيا وات إلي وات أجرا كنو أكو مرقتني تكلا سيجرا غانا دنفا تجرا دنفا جرا أما دنفا كنو يغاغا كنو كست تجرا شروي مصر قبا شرو في مصر وجهتو أنا شرو تأملينا تنتولو وات إيواتو شرو تقوشي بهنن تيونغو دي نتتولا جتشو كان فكاتا بدين ندراغواتي غارو بدين استولچان جرا تقو أفردتو وبوليتين كود فاجرتي شيني بيا قلتي ميدان سوني فتشو قلتي شيني سنين جري سوني فاجرتي رافو اللي غنان أفيلا كيسو ما جتشورا يو أكا دفتي ناس غورتي بيا يرود فنما بيلسا إنا يادي